harka jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo akkam jirtan nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa isna qaqqabdu mee gurrana firgisaa walaloo gabaabduu qabadhee isin dhiyaadhee jira. Hin callisu ani maaliif hin callisaa rooronnatti jira wantu na teechisa halkanii fi guyyaa kun ona yaachisa halkanii fi guyyaa kun ona yaachisa. Lammiin koomaaf gaddee alagaan dhiichisa mee saba koo kaasee diina koo salphisa. Eeyyaniin dubbadha har'as hin callisu saba koo dararee diinni yoo boochisu mee eeboo fudhadhee laphetti rakkisu gubaa saba kootii dhiiga haa haqqisu maaliif kan ajjeesee lafarra harkisu biyya koo keessatti kan natti roorrisu dhaadadheen geerraraa qabsoon itti hafuufu sabni koo diina isaa alanshee haa tufu sabni koo diina isaa alanshee haa tufu. Lakki hin callisu garaan na raffisu an sanyii leencaatii gabrummaan naa safu. Gochisu kaneessa mililikii dhufe dararriin saba koo haalaan itti fufe nullee hin hanqanne har'allee yoom hafe dhiiga lammii kootii alagaan yoom quufe lubbuun goota meeqaa akka laayyoo dhufe addaan nu facaasee diinni qoree hafe tokkummaan nuun falaa sabni koo maaf rafe tokkummaan nuun falaa sabni koo maaf rafe. Yaa uummata koo maaf adda baane wantu nutti bu'ee karaa taane akka ilmoo bofaa gargari facaane akka ilmoo bofaa gargari facaane. Ani hin callisu akkamitti obsus nan teessisu gubaa garaa kootii eenyutti haa beeksisu. Osoo goota qabnu osoo hayyuu qabnu osoo hundaa qabnu maaliif nu gabroomsu yaa Rabbi yaa Allah amrii hundi kooti eenyutti himadha gubaa garaa kootii eenyutti himadha gubaa garaa kootii. Wayyo saba koo guyyaan sitti dhiite aduun biyya ormaa dukkana siif taate maraataaf rakkataa irraa toftuu si goote osoo biyya qabdu maaf baqataa taate osoo biyya qabdu maaf baqataa taate. Walaloo kiyyallee asirratti geggeessaa hamma na dhageeffattaniif isin galateessa dogongora yoo qabaadhe natti maan sirreessa qopheessituu walaloo Zaara Oromiyaa keessa.